السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركبونا hundi keessanu akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaa jiraattanii anis nagaa kooti alhamdulillah akkam maal fakkaattanii jirra jirtu faaxoocheen mana madaamii fa'a akkamii maal fakkaattanii har'a immoo dhaamsi an qabu shamarran keenna ijoollee waggaa dheeraa biyya namaa kana keessa dalaganii ka'anii gara biyyaa galanii erga gara biyyaa galanii hin deebina jedhan isaanii xiqqoo dhaamuu barbaadeeti. Ijoolleen gara biyyaa galtanii waggaa hedduu waggaa afurii ol jechuu waggaa afurii ol waggaa 5 waggaa 6 laffaatanii asitti humna keessan fixattanii dhiiga keessan fixattanii dugdaa cittanii wanni hin taa'amne wanni hin taane hin jiru arraffamuun xiqqeeffamuun wanni hundi as keessa jira mana jaraa mana madaamii kana hin beeytanii hundi keessanii warri mana kana keessa mana madaamii keessa daladdan jechuudha. Jalqaba namni tokko gaafa biyyaa bahu kaayyoo ofiitiif waan tokko hin godhadhaa waan tokko kaayyeffadhaa jedhee biyyaa baha. Karoora mataa ofii qabatee namni tokko karoora qabatee waan tokko godhadha jedhee biyyaa baha. Hundi keenya akkasuma jechuudha. Paarsantii 100 keessaa paarsantii takkallee ta'u gaafa jalqaba as dhufee birrii ji'a 2 ji'a 3 gara biyyaa ergu hoo xiqqaate paarsantiin tokko wayiillee jijjiiramni argame moo hin argamne jedhee ilaaluu qaba. Yoo guddate namni tokko biyyarraa dhufee hanga ji'a 6 yoo dalage haga ji'a 6 san keessatti faayidaan ani ji'a 6 kana keessa buuse maali yookaan birrii harkaa qabaachuu qaba yookaan ammoo yoo ka biyya ergeeru ta'e wanni ani biyya erge sun maalirra oole jedhee adda baafachuu qaba namni kamiinuu dhiiras haa ta'u dubartiis haa ta'u keessattuu shamarran mana madaamii jechuudha adda baafachuu qaba. Yoo birrii sun ka hojii irra hin oolle qabatamaan ta'e ammallee deebi'ee osuma ergu waggaa tokko fixa ammallee waggaa tokkotti illee faayidaa irra hin oolamne waggaa 2 fixa faayidaa irra hin oolamne haga waggaa 4 fa'a iqaama dabalataallee hojjechiifatee namni haga waggaa 4 dalagee namni tokko gaafa biyyaa bahu karoora qaba karoorri inni jedhe sun takka jedhee tarkaanfatee bakkaa bakkatti yeroo hojiirra naa oolaa ramoo naaf oolaa hin jiru jedhee yoo hin laalle namni tokko asiin bakka duwwama dalagaa jechuudha. Rakkoo ka qabu nama biyyaa odoo hin taane nama asii birrii dalagaa gara biyyaa erguu jechuudha. Shamarran keenya sirrii na dhaggeeffadhaa viidiyoo kana haga dhuma. Amalee deebi'ee waggaa 4 muluu ka waggaa 4 waggaa 2 dalaganii faayidaan hin jirre amma booda faayidaan argama jedhee namni biyya galee biyyaa deebi'a. Maaliif deebitan? Yoo biyya galtan wooma fedhe haa ta'u hin deebi'ina. Hin deebi'ina. Yoo biyya homa fedhe illee hoo ta'e jechuun gara biyyaa galuudhaaf yoo karoorfattan yoo guddate birrii waggaa tokko yoo xiqqaate birrii ji'a 6 harka keessa ni qabadha. Wanni fedhe hin dhumanne hojiin kun hin dhumanne hojiin sun hin dhumanne namni biyyaa abbaan fedhe akkasaa jedhu. Abbaan fedhe yoo biyyaa akkas jedhe hanga dandeettanii yoo namni biyyaa birriif ka isin cinqu ta'e hattaa karaa namaa itti wal qunnamtan ofirraa dileetii godha. Imoo haa ta'u waatsaappii haa ta'u yoo galuu murteessitan. Kana booda jaran namni biyyaa miidhaa namni asii keessa jiru quba hin qabu. Ka miidhamu ka idimeen irraa dhumatu keessattuu shamarran teena warri bultii hin ijaaranne bultiin umriin keessan isinirraa dhumaa foo isinirraa dhumaa osoo finna tokkochan argatin duddi keessan isin citaa garuma hundatti faayidaa ala taatanii jechuudha. Walaa birrii hin qabanne walaa umrii keessanitti fayyadamne walaa namni umrii ofiititti illee yoo fayyadame bari yeroo umrii isaa daa'imaa sana yookaan bashannanee olii gadi uffatee dibataami. Amma nu odoo hin uffatin osoo hin dibatin osoo hin gammadin mana namaa keessa bichaa cinqamaa waan namni guddaan hin cinqamne waan namni ijoollee 10-20 qabu hin cinqamne nu cinqamne yoo biyya galle qoy nu bichaa jechuun maali wanni nu cinqu wanni addaan nu cinqu maali namni hin heerumne hin cinqamaa namni heerume hin cinqamaa. Dagiiga namni heerumes namni hin heerumnes hin cinqama. Kanaaf karaa gabaabaa wanni isin jechuu barbaadu ijoolleen teenya yoo biyya galtan hin deebi'inaa biyyaa. Maaliif jireenyi biyya namaa hin guutu. Jireenyi biyya namaa hin guutu waan ta'eef yoo biyya galtan warroonni biyya galtan jechuudha. Achuma dalagadhaa
waanuma qabdan xiqqooma qabdanii maa wuma fedhe haa ta'u dalagama fedhe haa ta'u dalagama fedhe haa ta'u dalagaa hin tuffatinaa kaasii shintibeetii namaa dhiquun waan hunda daa'imman namaa paamparsii irraa jijjiiruun xiqqeennan taane biyya ofii keessatti dhiqatanii dibatanii sa'aatii barbaadan dalaganii sa'aatii barbaadan galuun maaliif diqqeenna ta'a maaliif akka diqqeennaatiin laalta hujii hin tuffatinaa gajjedhaati dalagaa ammallee deebi'ee wanni isin rakkisu tokko hin jiru kuni waddadee sun waddadee haa waddadu ummanni Itoophiyaa muluu maaliin jiraachuu jira qofa jireenyuma waddade saniin jiraatu jiraame isinillee achuma keessa dhalattan achuma keessaa baatan wannumammee jireenya gaarii ijoolleen mana madaamii daladdan jireenya gaarii mee kamiin jiraattanii firiidamii kam argattanii jireenyi biyya keenyaa naman jibbisiisaa akkana ta'ee akkas ta'e jettanii warra asit deebitan dafaa jechuudha. Warri yeroo takkaan ji'a takkaa lama turtanii kaatanii xiqqoo qaamni qara isin diddiimate yoo isin gugurraachachuu jammare deebi'uuf ariifattan akka yaada kiyyaati jechuudha. Osuma biyya teettanii warri bultiin ijaaranillee bultii teessan ijaarattanii warri bultii ijaarattanis daa'imman teessan bira teettanii daa'imman teessaniyyuu jaalala kennitanii yoo takka galtan jechuudha. Yoo tasa jalqaba biraa baatan yeroo deebitanii lammaffaa galtan daa'imman teessanillee dhiiftanii yoo biraa garana as deebitan daa'imman teessanillee onneen isaanii hin cabdii jaalala teessan hin argatanii yaada keessan hin miidhamanii kana waan ta'eef galtanii deebi'u irra yoo tinteena jettan duruma taa'aa waan barbaadan guuttadhaa galaa yookaan ammoo galtanii daa'immaniif faa namni daa'imman qabdan fa'a itti mul'attanii biraa hin deebi'ina baay'ee ulfaata bakki sanitti fa'a. Kanaafi akkas isiniin jedha. Warroonni chaanaala kiyyaaf haarawaa taatan sabiskiraayib godhaa. Warroonni haarawaa hin taane dammoo laayik sheer godhaa. Galatoomaa isin jaaladha isin kabaja. Na jajjabeessaa yaada biraallee yoo akka isin dabalu barbaadan koomentii jala barreessaa. Galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.